Laalimee bareedina diinii faayamtee baransaaruddini laalime bareedina diinii. Anaaf haraamii, hiriyaa tiyyaaf halaal. Booniyyeen anaaf haraamii, hiriyaa tiyyaaf halaal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii kan nyaatan dhadhaadhaa, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Wallaahi waan akkaan garaa nama nyaatu, waan akkaan garaa nama raasu, subhaanallah. Ani garaa na nyaate sheeyni kun, haqiiqatan dhugaa dubbachuuf, wallaahi alaziim garaa na nyaate. Namni itti ashoofame an garaa na nyaate. Maaliif jennaanini, subhaanallah, namni ima nama jaalata, yaani jaalalli akkuma jirutti ta'ee, jaalalli akkanaa, jaalalli hamaan, jaalalli badaan baay'ee garaa nama nyaata. Maaliif jennaanini, namni tokko nama jaalatuun ni jira akkuma jirutti, garuu jaalalli hangana ga'u, jaalalli hangana nama miidhu, subhaanallah. Maal jedhe bar, ammallee erga nikaarraa buuseen booda, odoon buusin illee amaanaa ka jedhe hin arrabsinaa, akkasin jedhinaa, waa akkana hin jedhina. Yani na ajaa'ibsiise. እውነት ምን አይነት ጎበዝ ሰው ነው! Nama akkamii, nama cimaadha! Zabana ammaa kana dhiirri akkanatti nama jaalatu, dhiirri akkanatti namaaf yaadu hin jiru bar. Wallaahi wabillaa hin jiru. Dhiirri zabana kanaa bakka yoo ati mallaqa qabaatte mallaqa sirraa nyaatu, yoo ati bareeduma qabaatte bareeduma keessa wajjin. Hamma yani yeroodhaaf jaalalli akkana dhugaa yoo fiilmii irratti ta'e malee hin argine. Jaalalli akkanatti boo'ee fi maadrii, subhaanallah, kanumaa boo'eetiniin immoo kam akkasitti jaalatuyyuu, yoo ummanni itti muratanii isiin illeen sin jaaladhu jetteenii isa dhiistee isa gatte, kana garaa jabaatee nikaa isii irraa buuse. Subhaanallah, ani garaa na nyaate wallaahi. Maaliif jennaanini, jaalalli kuni namni tokko nama jaalatu saniin adda bahee hangam akka miidhamu ni ulfaata, baay'ee ulfaata. Hammuma fedhe haa ta'u, hammuma fedhe haa ta'u, namni tokko nama jaalatu yoo gargar ba'e, yoo nama jaalatuun addaan ba'e, wallaahi namatti dhaga'ama. Madaan kun abbama irra buutee abbaan sun beeka malee, subhaanallah, osoo hamma fedhe ta'e, osoo hamma fedhe ta'e, namni tokko nama jaalatan tokko jechaadha. Nama akkaan jaalatan, nama akkaan baqaa iddoo guddaa qabaniif kana yoo akkanumatti yani fayyumaa nagaatti maalii jedhanii nikaa, wallaahi maadrii, ana haqiiqatan baay'ee garaa na nyaate, natti dhaga'ame, subhaanallah. Innaa ka rabbi rahmata isaa haa godhu. Maal godhanii maal jedhanii ni miti. Garuu wallaahi garaa nama nyaata. Ani haqiiqatan baay'ee garaa na nyaate. Hammuma fedhes haa ta'u, namni tokko akka ilma namaatitti nama tokko jaalatee yoo dhabe hanga sammuun tuqamuu tokkotti deema jechaadha. Namni tokko nama jaalate san yoo dhabe hamma sammuun isaa tuqamuutti deema. Hanga sammuun isaa maraatutti deema. Garuu inni, subhaanallah, wallaahi indoom goobaziidhayyu. Koomaan ta'in jecha kan agarraa nagaa ta'ee nagaan jiraate. Ani garaa na nyaate, baay'ee tokko garaa na nyaate. Maaliif jennaanini, intee akkasitti jaalatee bakka inni ifaa rumaan ifa. Wallaahi jaalalli siif qabu ka dhugaa, jaalala sobaa osoo hin taane, jaalala fake osoo hin taane. Yeroo ammaa kana bar namni jaalala fake nama jaalata. Jaalala fake osoo hin jedhu kijibee bakka hin jiraa mire jiraatumaa jecha kijibee hin jaaladhaa, akkasii siif hin du'aa, maal maal jedhanii, garuu hin jirtu jaalalli sun zeeroodha akkasii jecha. Garuu inni akkanatti jaalatee hammana kana boo'ee fi yoo gargar ba'anii baay'ee garaa nama nyaata. Wallaahi namatti dhaga'ama. An garuu haqiiqatan garaa na nyaate, wallaahi laziim baay'ee garaa na nyaate. Subhaanallah, nama tokko jaalatanii yoo dhaban immoo haamileetu nama cabaa, namatti dhaga'ama. Maadri እኔ እንጃ አሳዘነኝ ወላሂ baay'ee garaa na nyaate. Inshaallah homaa gochuun hin danda'anii, rabbiin immootu kan isii caaltuu, tawaa hundaanuu isii caaltuu, ta qalbii isaa onnee isaa jaalalaadhaan cabde kana tan fayyiftuuf rabbiin haa kennuufi. Jaartii saaliha, jaartii bareedduu. Waa hundaanuu ta isii caaltu haa kennuufi. Isillee akkasuma jaarsa isii caalu, jaarsa isii horatu, jaarsa Rabbiin sodaatu, ka haqa jaartii ofii hin jallifne, ka akka Rabbiin jedhe sanitti horatu isiif haa kennu. Namni tokko wal jaalata malee yoo Rabbiin waliin hin fedhin hamma fedhe wal jaalatee bultii waliin jaaratuu hin danda'u, yoo Rabbiin waliin hin fedhin. Yoo Rabbiin waliin fedhe immootu, subhaanallah, eessattuu ta'ee wal argata. Isaan Rabbumatu waliin isaan hin fedhinii, osoo Rabbiin waliin isaan fedhee adda hin ba'an jechaadha. Kanaafuu osoo Rabbiin waliin isaan fedhee wal fuudhanii waliin bultii jaaratanii jedhu taate, addaan hin ba'an, gargar hin faca'an. Garuu waan Rabbiin waliin isaan hin fedhiniif, subhaanallah, addaan bayanii jechaadha. Wallaahi maadri angaraan nyaatanii, garuu namni hedduun itti qoosa. Ani garuu itti qoosan isaanii sun wallaahi gaarii miti. Maaliif jennaanini, subhaanallah, jaalalli waan irraa nama qabu hin beekanii, akka itti nama qabus hin beekani. Nama kana jaalalli qabee jaalatee, tarii isiin akkasitti hin jaalanne taatee, si jammari mucattiin akka isa jaalattu hin fakkaattu. Bas garuu yaani jaalalli akkanatti isa qabee akkana isa boochisee, wallaahi namni akkana yaani subhaanallah badaadha. Namni nama jaalatu irratti qoosu badaadha, haalan badaadha, abadan hin milkaa'u jechaa. Fakkeenya yoo fudhe, nama hedduu jecha, nama hedduu nama isa jaalate sanii dararee gatee biraa deemee, namni suni maraatee kararratti hunda ba'ee, garuu namni sunillee hin milkoofne dhumarra. Nama hedduudha jecha anuu kan beeku, nama hedduudha kan milkaa'in, kan namni tokko isa jaalatee nama isa jaalate san gatee dhiisee kabiraa jaalatee kabiraa wajji jiraatuuf deeme, booddee isaa kasaare, ufumaa kasaare jecha. Namni inni jaalate sunis hin arganne, namni inni gatee deeme sunillee kan silaa dhibame dhibame, ka fayye fayye, ufumaa booddee isaa kasaaraa argate, kasaara seene jecha. Kanaafuu maaliif jennaanini, homa fedhe yoo ta'e nama tokko nama jaalatu tokko itti baacuun, itti qoosuun, itti ufjatuun hin barbaachisu. Wallaahi yeroo ammaa kana namni akkana nama jaalatu hin jiru, yoo fiilmii warra fiilmii dalagu san diraamaaf akkana godhatan malee, namni haqiiqatti dhuguma jaalala dhugaa namaaf qabu hin jiru jechaadha. Wallaahi maadriyaan garuu garaana nyaate. Inshaallah Rabbiin ta'isii caaltu, ta'isaa jaalattu, bareedduu isii Rabbiin haa kennuufi. Garaa nama nyaataa, subhaanallah. Maadri an garuu garaa na nyaate, wallaahi alazim garaa na nyaate. Rabbiin ta isii caaltu, jaartii bareedduu, ta akka inni isii horatutti horatamtuu fi ta Rabbiin sodaattu Rabbiin haa kennuufi. Isillee akkasumatti jaarsa isii jaalatu, jaarsa isii kabaju, jaarsa bareedaa Rabbiin haa kennuufi. Hunda isaaniitiifuu haa kennu, hunda isaaniitu Rabbiin haa milkeessu. ያሳዝናል። Namni tokko wal jaalatee, akkasirratti wal jaalatee, yani duutu addaan nama hin baafti, yani jirulleen addaan hin ba'a namni. Garuu namni tokko qofti amma namni akka itti miidhamu, yoo karaa tokko qofa jiraate jaalalli, akka fakkeenyaaf jaalala isaa kana, amma jaalala isaa kana isuma qofaatu jaalata malee isiin hin jaalattu. Maaliif jennaanini, osoo jaalattu taate hin dhiisu. Namni nama jaalatu akka laayyootti hin dhiisu waan ta'eef. Maaliif, gatii hedduu, waa hedduutti kafala namni nama jaalatutti. Akkuma nama jaalatu saniin addaan hin baaneef waa hedduu godha jechuudha. Kanaafuu osoo jaalatte isillee akkasuma cal'issee akkuma laaftuu kanatti addaan hin baatu. ግን ስለማትወደው ተለያዩ akkuma laaftutti jechaadha. Ay wallahi garaa na nyaate, garaa na nyaate. Dhiira bara waan laaftuun isan boochiftu, dhiira ila wanti darreen isan boochiftu, wanti darreen imimmaan isan buusisiiftu, wallahi inni akkanatti imimmaan buusee akkanatti isiif jecha booye kana homa jabduu isa boochise. Yaa'u homaa gochuun hin danda'amu ka. Aniyyuu garaa na nyaate, aniyyuu garaa na nyaate. Guyyaa meeqa wallahi viidiyoo isaa laalee imimmaan na qabe. ያኔ subhaanallah ያሳዝናል። ምንም ማድረግ አይቻልም። እንግዲህ dirqiin jaaladhu jechuun hin danda'amu. Maal godhuu dandeenya ree? Dandeenyu bara akkasii. Wallaahi garaa nama nyaatti, baay'ee garaa nama nyaatan. Lachuu garaa na nyaatan ana, isilleen innilleen garaa na nyaatani. Maaliif jennaan isilleen amma booda dhiira akkamitti heerumte, namni akkanatti isii jaalatu kuni isii wanni jedha, isii seenessa yookaan dhiira akkasiiti isaatiif isii jaalatu hin argattu ta'a. Maaliif jennaanini jaalalli yeroo takka nama akkamitti si jaalatu kana irra tarkaanfattee deemtee booda immoo nama akkanatti si jaalatu argachuun ni ulfaata. Wallaahi ni ulfaata. Akkasii waa hundaafuu waan isaanii goonu hin jiru. Garaa nama nyaatu lachiiyyuu. Ani baay'ee isiinis garaa na nyaatti, maaliif nama akkana isii jaalatu hin argine, hin argattu. Abadan. Nama akkanas si jaalatu yeroo takka argatta, yeroo lama argattu addunyaa kanarratti jechaadha. Carraan akkana lama siin deebitu. Yeroo takkittii sanii, yeroo takkattii sanii yoo beeytee itti fayyadamte, yoo beeytee itti fayyadamin tarte jechaadha bakka yeroon takkattiin sun. Maaliif jennaanini zabana kana dhiirri nama jaalatuyyuu hin jiru. Yoo afaanii taate malee ka dhugumaan si jaalatu hin jiru dhiirri, wallaahi hin jiru. Garuu dhiira dhugaan si jaalatu kana gattee irraan tarkaanfattee yoo deemte hin milkooftu. Abadan hin milkooftu. Siifis gaarii miti. Namni tokko, subhaanallah, hatta yoo nama san hin jaalatiniyyuu, yaani xiqqoodhaan suuta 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 harka jalaa fudhata malee takkitti matti na hiiki, ani sin barbaadu. ይከብዳል፣ ወላሂ ይከብዳል። እኔ ግን ይከብደኛል። Maaliif jennaan amma isiin suni osoo ma'anaa nikaa beeyte gaafa nikeen isirraa bu'u sanii osoo boottu oltee bulti. Ni ulfaata waan ta'eef garaan nama rifata yoo nikeen ni bu'u. Isiin garuu ምንም አልመሰላትም። It's okay jette isiin, it's okay, it's normal jette። እኔ ግን አሳዘነኝ፣ ወላሂ አሳዘነኝ። Inni dhiiratu akkasitti boo'ee, subhaanallah. አትወደውም ይሆናል። ለማንኛውም duru akkasuma dhiirri tokko akkasitti dubartii jala yoo boo'e ufuma tuffachiisa. Yaa kaahumaa gochuun hin danda'amu kaa'amame akka marattuu hiikee. Garuu warri dhiiraa, please, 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 hanga feetan jaalattanillee akkanatti uf hin tuffachiisina. Dubartii tokko jaaladhaa malee siif du'aa, si jaaladheeraa, siif akkana ta'eeraa, siif maalii ta'eeraa jettanii jalatti hin boo'ina. Intee wallaahi amma isii ilaalame መጨረሻ isaa laala, መጨረሻ ላይ isumatu lafatti hafee hinnaate. Isiin hunoo deemtee amma kabiraatitti heerumtee bakka isumatu miidhama, isumatu lafatti hafa. እና sila kana waan ta'eef isin yoo jaalattanii laallattanii dura mucattiin kun na jaalatti moo nan jaalattuu si addaan baafattanii ergasii jaalalatti seenuu qabdan malee callistaniitumaan cal jettanii jaalalatti xallaq xallaq ኧረ አያስፈልግም። Of eeggannoo godhuu qabdanii, duraan dursitanii laallachuu qabdanii, namni kun akkamii, na jaalata moo nan jaalatu jettanii addaan baafattanii ilaaluu qabdan. Yoo isin jaalate isin jaalata fuudhuu yookaan itti heerumuu, isin hin jaalatu taananiin irraa dhaabbachuu bakka. Maaltu hojii si xaarse? Bakka nama san irraa dhaabbachuu, osoo guyyaa tokko lama ooltee hin bulin, osoo wajji haasoftee garaa walitti hin kennatin. Wallaahi erga garaa walitti kennattee garaa wal beeytaniini nama saniin addaan bahuun gaarii miti. Ayyoo akkana inshaallah kaa rabbiin rahmata sii haa godhu. Wallaahi garaa na nyaatte, innis garaa na nyaate, lachuu garaa na nyaatan. Maaliif garaa na nyaatan beeytanii? Innis isillee lachuu garaa na nyaatani. Sababni garaa na nyaatanii fi fakkeenyaaf jechaadha, innilleeni homa fedhes haa ta'u, waanuma fedheeyyuu haa ta'u, akka ilma namaa tokkotti, akka nama tokkootitti, subhaanallah, nama jaalatee dhabee garaa nama nyaata, namatti dhaga'ama. Isiinis akka nama tokkootitti baqa yaanii hamma tokko jaalatuu baattus wajji haasofte, yaa akkuma jaalatamutti ilaalamti. Kanaafuu nama akkanaa kana yoo adda ba'ee garaa nama nyaata. Baay'ee garaa na nyaatan, lachuu garaa na nyaatan. Isiinis garaa na nyaatte, innis garaa na nyaate. Homaa gochuun hin danda'amu kaa. Carraa isaaniitu akkas isaan godhe. Wallaahi carraan tunillee yeroo takka takka badduudha beeytaniire. Badduudha wallaahi. Hiree waan fal'aanni fuudhee jette Oromoon. Hiree waan fal'aanni fuudhee jette. Abbaa gaarii dhalachuu mannaa hiree gaarii dhalachuu wayyaa jedhanii. Yaa Ustaaz Muhammad Bayaanillee mumkin hiree gaarii san hin dhalatinii. Laallatee dhabuu ni kabda, latinish jaalatanii dhabuu ni ulfaatti. Ulfaattus ka Rabbi rahmata isaa haa godhu. እኔ ግን አሳዝነኝ ወላሂ፣ አንጀቴን በላኝ ወላሂ። ለዚህም ወደ durba qabaadhee, durba geettuu qabaadhee itti gurgura. Durba geettuu bareedduu qabaadhee garuu maal godhaatti gurgura? Kun dubartii jala booyaa. Namni dubartii jala booyu faayidaan qabu. Faayidaan qabu namni dubartii jala booyu. ያው ተውስ እድረዋለሁ ስላሳዝነኝ ወላሂ አሳዝነኝ። እሺ አንጀቴን በላኝ። ሱብሃንአላህ ምስኪን የኔ ምስኪን እውነት ጨራሳ garaa nama nyaata. Ayi yaa Rabbi, hiree nu tolchi, dubartii teennallee hiree tolchi tan heerumini. እናንተ በረዶ dhoobadhee bishaan baradoo dhuga jedhee firiin dafee na caccabuun diru seetanii. Wayinee gudee kiyyaa, sanuu halkan qixxeeni bar. Halkan keessaa sa'aatii meeqa amma? Halkan keessaa sa'aatii 9:05. Sa'aatii 9:05 jechuun akka lakkoofsa Itoophiyaati. Akka lakkoofsa Suudii sa'aatii 3:05 halkan. Yaa Rabbi kiyya. Maasalaama.